Guddachuu qabaa, Oromoon baruu qabdi mucaa kana jennaan akkaawuntiin takka dhufte jechuu. An obboleessa isaa barbaadee harkadheen ture. Obboleessa isaa jechuu, obboleessa isaa. Annaa obboleessa isaa dubbiseen, Rabbirraanii obboleessa keetii? Ee, obboleessa kiyyaa. Naa ani achi hin jiru ammaa. Rabbirraanii galii harkatu hin qabaa? Hin qabu. Kophee faa, huccuu faa bitanii fi akka fedhanitti viidiyoo irratti hojjetanii, footoo faa hojii godhanii deemanii, mucaa'u bikka sanii hunda fuunee bikka biraa keenyee jirra ammaa fi nama hedduutu dhufee karaa Finfinnee irraa dhufaniititi isa barbaadu jiranii, footoo faa, viidiyoo faa hojii godhaaf na itti fayyadamaa jiran. Amma warri kaleessa mucaan akkaawuntiin takka bari akkana hin jeen bar. Kaleessa ani miidiyaa irratti dubbadheen ture, waa'ee isaa dubbadhee, namni hedduun, Oromoon hedduun post gochuu turanii je'een. San booda eebar arkee jira, dhageenye jira. Garuu bar akkaawuntiin takka maqaa Rabbirraatiin banamtee, micoon takka bira dhaabbattee bar ya Rabbirraa account ነው ምናምን jechuu turteenna. Duba sun follow akkaawuntii isaatiin miti jennaan, inninis bar sagalee bira dhaabbatee follow na follow godhaa je'ee tureenna. Inni waanuma followtu hin beeku, mucaan follow waan beeku ifiif akkas jechisiisan malee waanuma followtu sagalee si dhageessisa naan jee, sagalee si ergaa amma warra achi jechuu, family dabalee si wanti jaajee eegaa jiraan jechuu kunoo. Na akkaawuntumaa hin qabu, follow waama followtu hin beeku, mucaani waa takka hin beeku, barataadha, umriin isaa waggaa 13, hin qabu akkaawuntiidha jaan. So amma maqaan akkaawuntii isaatiin deddeemu jiruu fi kan namni miciyyoon takka bira dhaabbattee haasoftu suni promotion daleessis namnaa jaanii dhufanii namni hedduun jaan. Na namni hedduun irraa waa bubbutachuu barbaada malee akka mucaan kun waa harkatu hin barbaadu. Erga wanti kun kara keetiin ta'e immoo rakkoon hin jiru, nuti wanta godhu, wanta ati jette hunda hin goonaa naan jaan warri jechuun obboleessiisa. Na wanta ati jette rakkoon hin jiru, an kaleessa dubbachuu ture waa'ee isaatiin jeen. Akkasitti akkaawuntumaa hin qabu jaan, ajaa'iba isinitti ta'u. An amma kaleessa gisee akkaawuntii banachuu qaba jee dubbadhu waan akkaawuntii qabu natti fakkaate. Akkaawuntumaa hin qabu jaan mucaan. Na mucaa balleessaa jiranii jaan. Warri mucaa balleessaa jiranii akkana hudduu. Ee badeekaa, ee badeekaa. Akkasitti akkana akkanatti jaan jaan. Ee badeekaa. Mun qaanfadhe rabbii. Innaa waan isaan jaaniin dubbachuu fedheeti bargaayise. እና waan jarri naan jee waliin haasa'u jiraami jechuun isaan. Oh my God, Mary, Mary, thank you so much. Guys, ani dubbii takka namni gisee natti dhufeen himaa, yaa ummaan tiyya kanatti afaan keessa na dhoyitee guddadhe jechuudha. Gaafa dhufu waan tokko gisee jiru isaan jaanati irra deebitee jettaan jette na. Mary, thank you so much. Mucaa Finfinneetti akkas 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 irra godhatan jechuudha. Mucaan immoo firri firri jaa, mucaan argitanii? Jaa. Mucaa umrii isaatiin waa hedduu barsiisaa jira, waan takka hin beeku mucaan. So mucaa tabalaashisaa jiran ja'an. Kanaafuu mucaan kun ambaasaadara Wancii yookiin Wincii moo Wancii, Wancii ta'uu qaba. Galii mataa isaa argachuu qaba. Waan dandeenyu silkiis ta'ee binnee fi waan danda'amu goonee fi barnoota isaatis barachaa namoota achi dhufee daawwaturraa maallaqa fudhachuu qaba. Galii mataa isaa ni jiraami. Gaafa achi dhufanii daawwatan maallaqa hannuu qabaniif. Inni farda, fardi farda qabaa jennaan, fardi isaa, fardileen kan warra isaati achi achitti tiisaa ja'anii fardarra faa kaayeetiti qabanii qabee deemaami. እና mucaa የመልክ ማማሪ የእንትንክ ማማሪ የእንትን mucaan bar firii firii rabbirraa jechuu deemna bar. Oromoon mucaan bar osuma gubbaa fiigeen, mucaan keenya bar qallatee bar, qallatee bar, qallatee እንዴ keenyaa akkanarra hin godhanne. Kanaafuu mucaa xiqqaa kana mee የመልክ ማማሪ anillee post godhee ture story irratti, የመልክ ማማሪ jee እንዴ kan mucaa isaan faarsan anis maan faarsine jee, mucaa keenya jee post godhee jechuu. Animmas waan nafxanyaan olii gad deemte tokko natti hin tolu isin galee. Kanaafuu mucaa namaaf akkaawuntiin qabu ja'anii gaafa family irraa dhageenye. Kanaafuu mucaan amma waan dandeenyu gooneeti gama asii finnee akka mataa isaatiin hojii isaa hojjetu akkaawuntiin banamee fi Akkaawuntiin banamee fi gaafa namni bikka san daawwatu dhaqee akka galii isaa argatuuf goosisnaa jechuu haa jechuun famousummaa famousiidha mucaan osoo hin beeku inni akkatti miidiyaa irra famousuu kanas hin beeku, waa'ee followdhaas hin beeku jedhanii. Akkaawuntii banataa banametti jira. No, akkaawuntiin kan isaatii miti bara. Akkaawuntiin kan isaatii miti jaan. Bar inni sagalee isaatiin dhageetiin jiraan jenna, obboleessa isaatiin follow naaf godhaa jee jira barennaan waa'ee followtuun beeku isaan tokkos goysee warruma waawoo waraabanaatu follow jee jaanii malee mucaa waan takka irraa quban qabu waa'uma followtu eessatti beekaa jaan hin beeku. Koofluu taphachuu, footoo waliin ka'uu, viidiyoo waliin hojjetu malee wanta inni beeku takka hin qabu naan jeega. Amma family isarraa bar family obboleessa isarraan dhagee ayi dura gaafa dhumeen jeen banatuun oolu dubbii tana adda baasinaan sagalee si dhageessisaa naan jee, sagalee ilaa ammaa hin ergine jechuu. Kanaafuu maybe bakka ittuma daldalaa jiran ta'uu danda'a jeeti yaade anis. Yoo ka isaatillee ta'e rakkoon hin jiru, hin guddisnaa fi haa guddatu, ilma Oromooti. Ani wanni barbaade guddina isaati, guddachuu qabaadha. Kan irratti guys salaatuuf janaazaa salaataa jiran salaanni taa'u jira. Kafana wani naame innaa jechuu Allahumma salli ala Oromoo kana bar isin bar dhaga'u jirtanii isinii fi barkaanii sagalee kana fidee dhufe. Hayyee, dhagaa kun olaan. Waaqoon obboleessa haadha isaati jechuu. Kun dhaggeeffadha. Hello. Oye, bro. Alamina. Oye, oye. Alamina daga fuudhee jees. Eh, eh, Rabbirraa maal isa? Rabbirraa obboleessa keenya. Ati isa hangafa moo qotisoo? Hangafa. Hangafa. Ani Waaqoo Guutuuti. Facebook irratti Facebookiin koo Waaqoo Guutuutiin beekama. Maalin sii ta'a? Ati obboleessa. Obboleessa. Haati keetii ani obbolaati. Kanaafuu maqaa Rabbirraatiin Facebookiin, Eessuma jedhama. TikTokiin, akkaawuntii baankii baay'een banamaa jira. Kaleessa immoo ani bakka qaamaan wal arginee bakka Rabbirraan jirutti mari'annee jira. Mari'annee karaa koree hundeessinee namoota beekamtii qabanitti daballee koree hundeessinee maqaan Rabbirraatiin wanti godhamuu qabu karaa koree ta'uu qabaa jennee waliigallee waliin galle. Sagalee kana namoota Maakii Yeroo kan jedhamtu kan Kaayiroo jiraattu mucaa Oromooti. Mucaa beekamtuudha. TikTokii irrattis followersii baay'ee qabdi. Ishii ati erguufan deema. Dhimma Rabbirraatiin wal qabatee waan jiru mee maal jettaa? Ammaaf TikTokiin kabanamee jiru akkaawuntii isaa irratti baay'een isaallee amma kabanamee jiru maqaa rabbummaatiin baay'eedha. Ammaaf ammaaf akkaawuntii kan nigdi baankii kan baankii kamillee kan hin qabne ta'uu fi TikTok akkaawuntii hoo? TikTok akkaawuntii isallee akka carraa ta'e kan hin qabne ta'uu kan hubachiisuu barbaada. Eeshi, Rabbirraan amma eessa jira? Argachuu hin dandeenyu, bilbila kanaan si argachuu hin danda'u. Rabbirraa ammaaf argachuu hin dandeenye. Eessa jira? Inni ammaaf bakka networkiin hin jirre jira. Eeshi, yoomitti arganna? Yoomitti arginee karaa liveii dhiyeessina Rabbirraa? Borutti arguu dandeenya. Boru ganamatti argannee karaa liveii dhiyeessuu kan dandeenyudha. Eeyyeen. Haati Alaminaa Dagafoo jedhamta. Ani Waaqoo Guutuun jedhama Facebook irratti. Dhaggeeffatu. Dhageessanimi obboleessaa fi eessuma jidduutti sagalee anaaf waraabamee ergame jechuudha. Akkaawuntii sin qabu, nigdi baankii sin qabu, waan takka hin qabu mucaan. Dhageessanii Oromoo, akkaawuntii waan takka hin qabu. Na amma silaa liveiin fideen dhufaan jechuudha. An liveii irratti dhiyeessinee dhiyeessa jeetiin gaafannaan maal jee bikka networkiin hin jirre jira Rabbirraan ammaa fi boruu liveii fiduu dandeenya jechuudha. Gam as fiduu dandeenya boru. Kanaafuu ganaa akkaawuntiin hin banamne, family isaatii hojii ganaa waliin ani wal mari'adnee obboleessaa fi family haadha waliin mari'annee akka guddina isaa, famousummaa isaa fi bareedina isaa kanatti akka namni hedduun jaalate kanarra dhaabbatee akka